Irra hedduun namaa ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan falaysa lillaahi fi ayyadaa xacaamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhabumaa najjinaa yaa rahmaan. Oduu akkanumatti taanu bakka fudhate. Lubbuu tana dhala tokko keessa millatan jedha. Dabbiin nu qabate. Tarawih halkan ijaa bulu guyyaan mugaatiin oolu. Waan kan cufiyaa dhiisuu dadhabee yoo ammoo. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naguma ayyo. Akkam? Nagabaraadha. Kam? Akkam? Asa kam boqottani? Sumaa qabdu Allah. Warri bataa. Feestaalis feestaalis. Wayi caatii nyaata. Akkanumatti oofee mataan see. Timira kam caatii bitu deema. Alla dhugaa. Waan kan waan kun malee waan wajjana jana. Gaafa albeetaa kan hin tataan. Am soor kanaan wanni wanni tu Allah sun danda'e. Italtaan hin obsa. Eesoo or. An nama akkas caatii nyaatan qaladhe nama akkas. Wanni mataa mataa bofaa maqaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ara, foon nama maaf akka nyaata deettanii? Mee nusoon qabna foon nama nyaatan qaba sagalee nyaachuu dhiibnee qabee. Foon nama nyaachuu jechuun hamuun foon nama nyaachuu bar. Nam amachuu jechuun foon ilmaan obboleessa keessanii nyaatanii nyaatan. Nama machuu. Ee. Beeku man jennee ujum isaatiin himuu jira. Taati hin taatu. Foon isa nyaachuu jirtan. Ujum isaati bee. Laa hawla laka laka. Foon isa nyaachuu jirtan maal ofii gaafa soomii keessan jiru yoo akkana wanti. Astaghfirullah beela arraanis soomii. Warra deebi dhaqa deebi dhaqa. Deebi deebi. Yaama yaama. Allahu akbar. Mana yaa Wanti mi'a tumti tokko si barbaanne. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Ara bitta. Maal kan naguma? Bulees musliima bitta eegum reefu taani. Mucaan isa akka foon isa nyaatan kana. Foon isa Hamuun foon afoona. Maal? Homaan Maal taate? diqoo waan kan kaasofne. Rakkoon qabdu. Ayyee bakka sunumaaf si barbaanne. Ayyee bakka rakkoon qabdu. Eessa deemuu jirsi? Lakki waan Afrikaa jechuu deema. Waan Afrikiiti? Allah adda teemirii iyyuu nalle naa galii. Teemirii wanni an beektaa iyyuu caataa guyyaa gise lam nyaadha afur shan nyaadha iyyuu. Yoo nyaatu hin danda'u. Caatii bitu deemna. Ee Waan caatii. Afrikii. Kot kot kot. Dhashee maal? Waan kana maal itti keessatti deemu jirta? Arra akkamitti guyyaa kan soomaan hojjetu waan hamtuun afaan afaan furu. Caatiin afaan furta wanni afaan furaniin yoo argat teemirii yookaan bishaan malee waan haramaatiin akkamitti afaan furuu hin taatu. Soomii kun yaa lolaa laafisayyu. Humniti akkamatti garta. Ni taatu jiru nurra jechuudha. Abbaa kan qal'aa na garta laata. Akka qal'aa. Akkan qal'aa. Rabbiin kanaan minda isaanii irra barreessa. Eenyu bilbili? Allah abbo. Zaardi yoo dhalee na qaabet. Tante yoo. Nalle naa dabaluu dhagaa. Tante raadii dinaa. Nalle naa dabaluu dhagaa. Hello garasi. Arrii bade akkasii yaa soom kana jedheen dhabu. Maal sheekh? Sheekh isa boonu qabu. Jaartii jidduu maal qaba? Jaartii yoom nikaa isa si garta. Maa gara hidhachuun deemu? Waan namni kana Diqumi hidhatini beek. Diqqu midhatiin hin jirtu eegi midhatiin jaarkateetii miti waan tokko adda walitti hin qabdan. Sooma keessa waan akkas Waliin qabsi bilbilsiin sun iyyuu beekna biteefi. Maayo bitee isiin sirra ajnabiyyi. Kanaafuu sagaleen isii sirra haraam, ilaalaaluun sirra haraam, isii dubbatuun sirra haraam. Agi fuudhe. Kanaafuu waan akkanaa irraa of eeggadha ikhwaani fillah. Kulleen sooma balleessiti. Kulleen sooma kan balleessu waan ajnabiyyi. Intala intala haadha gattii taatiin akkamitti akkana taasoftaan. Bilaaklisti jal godhu malee maarree. Bilaaklisti. Daqiiqa daqiiqa dhibba lama daqiiqa dhibba lama ka bitatu suni yommuu nuun haasa isii bitate ka. Arra uummata islaama ka achi raafee ka dhiira kana aadaa walii bagrabbiin isanii ramadaan kanaaf ati isan ga'eedhiin arra. Aramti indan waluu fayyee bakka sirbuun dhaadhaa fi. Maani dawwaliin naanete. Maal haraana tiitaa kan Arra laa hawla walaa quwwata sirbi bara haraama. Sirbilleen haraama. Ee Amma karaa kamiin baarree? karaa baana kan waan khayri waan sirbi hadhaa. Alhamdulillah Allah tolee agama ajiri irratti argata. Yoo waan rabbi tokkotti qaraatoo. Kanaafuu akka akkana hallee dhiis. Kitaab qara. Kitaab qara. Ee kitaab qara. Kitaab qara. Ee akkas ta'e. Ayyeelam. Qaalichi waan isa nu gorsa dhiiroo. Hin deebina waan nu gorsa. Ani anti fijaarti jan bilaakilisti jalgalchi. Ayyeen dhala hin deebe caasitti hin deebe. Ramadaan keessa baan gaargalfadha. Gaaf keessa baan hin taate. Waan rafeedhaas. Gaaf keessa baan taate. Maara laal. Duraan si didde. Gurba. Asirra haraam mala intala obboleettii ittiin taate intala haadha ittiin taate intala waan tokkollee siin ta'a maaf laata? Dura akkan jaalashee dura akkan jaalatan boota maaf akkan. Jaalala takkaan godha. Jaalala takkaan godha. Jaalala jechuun kan haadhi mana fakkiitu waliin qabu. Haadhi mana godhatu fedha beekinni hin godhani malee. Haadhi mana hin godhatirree yookiin Booyin booyin. Booyin. Dubri gisee irraa beekta. Dubri gisee dubri sirraa ajnabii gisee as laatu. Giseen takkattiin ati laaltu sun inni gisee in fuuta dhuftee fuudhisiitiif qophooftee gad dhuftu gisuun calla laala. Malee waan achirraa hafe tokkollee gis tokkollee laalu nan deemu sirraa. Sunnee soon balleessiti. Ee soon balleessiti. Maaf? Soon callaani sooman. Afaan callaani sooman. Ammallee waan callarraa sooman. Dhugaatii callaa. Eega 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 waan soon balleessaa yoo dhageenya. Soom. Waan soon balleessa caqasa hoota. Wanni soon fakkeessirra balleessaa. Tokkoffaa ati waa nyaachuu. Lamaffaa ati waa dhuguu. Kunin waan beekama namni cufti beeku. Ilmaan nama hin beekne akka nama akka saaruu ni jiran ammoo waan akka ilmaan nama nam guyyaa kan amacha oolu akka reefu san dalagdanii sun. Kan ilaan intal sirra ajnabiyyi waan sirra haraama laalu. Intal sirra ajnabiyyi kaakuu mammaata mucaa kana kana. Kanaaf waan achirra gadaaf waan bilbil kaakee guyyaa kan waan hin taane intala ajnabiyyi waliin haasaa oolu kun cuftuu waan sooma balleessa. Sirbilleen qara haraam. Sirba haraama kan yeroo sooma kan yeroo zikrii yeroo ati quraan qaraatee waan khayra akkana kan dalagduuf wanti gootu malee guyyaa kan sirba jettee maal jettee waan والشعراء ربي قرآن سكت تموانا بيتا والشعراء يتبعهم الغاوون وروي اللي استوتا كنا والرفام يا شفتي جوا كنافو جوا فاياو ابني ربي كنا قرآن حديث ربي فايانك أروم سنين ربي نموت عن كرد دينادي سوان سيدي ربي أول أغلبون تتسكي سبعين يمكن أقياما تابلتين رم جالسة ديبي أودت وان في الدلق دي ربي سيارة ربي توبة ربي انت الله ريف لا سوني يصير يفهم قافت ما رب قافت ربي يفهم قافت أنا أفهم بقى وان وان سوم بلسا لقيني أما تجاري ربي ديني توبة ما شاء الله ربي ربي عشان لما يزوج عادي يعني أي تندم نياد أي نياد لما أنا نياد أنت سي فيه بلاك ليست يقول أي عادي نياد أي فيصل أي جزاك الله خير ربي سرجالة في هذه سيو هذه سيو ربي كنار أرمتات ربي توبة سنسرع آمين آمين آمين.